Ashamaa harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota isaati afaan Oromoo kun isaatirraan kan isinii darbu qophii argaa dhageettiiti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata oduudhaa fi odeeffannoo naannoo biyya keenyaatiif biyya keenya irratti hundaa'ee waan argame waan dhagahame gaggabaaboodhaan kan isinii dhiyeessuudha. Kanneen oduu kana keessaa kanneen waan irra deebi'anii itti dubbatamuudha. Kanneen immoo waan haaraa waan gurra isin hin buuneedha. Kanumaafuu waan dhaggeeffattanii irratti bal'inaan wanti inni itti deemnu yoo jiraate irraa hubattu. Waan hin dhageenye immoo gurra isin buufna. Qophii kana kan qopheessinee isiniif dhiyeessinu Anbafqaaduu Morodaatii fi Magarsaa Boonaati. Akkuma kanaan egaa biyya keessatti maaltu deemaa jira waan jedhu irratti engada roobii darbirraa jalqabee amma irraatti wanti jiru immoo wanti haaraan maaltu jira yoo haaraan taane immoo wanti jiru immoo akkamitti deemaa jira akkamitti bifa geggeeddarachaa jira waan jedhu irratti Magarsaa Boonaa waan qopheesse qaba. Gara Magarsaatti dabarsaa Magarsatti fufi. Galatoon Anbafqaaduu tole ammaan tana biyya keessa yeroo akkuma duraan yeroo garagaraatti dubbachaa turretti yeroo jijjiiramaatii waa hedduutu mul'achaa deema. Haaluma kana wal qabatee ammaan tana karaa hawaasaatiin wanni ammaan tana jiru keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti wanni mul'achaa jiru naannoo magaalaa Moyyaaleetti godina Booranaatti rakkoo ammaan tana mul'achaa jirtutu hedduu ijoo marii ta'ee jira. Kunis akkuma ammaan dura beekamutti ammaan dura rakkina naannoo sanitti dhalateen jiraattonni magaalaa Moyyaaleedhaa buqqa'anii naannoo Keeniyaatti godaananii jiraachuunis waan beekamu. Namoota hedduunis yeroo san amma dura ajjeefamee ture. Haaluma kana wal qabatee yeroo ammaan tana baqattoonnii fi jiraattonni duraan buqqa'an deebi'anii magaalaa qubachaa jiranitti ammaas rakkoon dhalattee rakkinni naannoo sanitti mul'achaa jira. Akka uummanni himuttii fi akka namoonni manguddoon naannoo sanii himanitti rakkoon amma naannoo Moyyaaleetti dhalatte kuni rakkoon durattis haa jiraattu garuu daangaan naannoo bulchiinsa Oromiyaatii fi bulchiinsa Somaaliidhaa sirriitti sirnaan qaceellootti sirnaan adda bahee sararamuu dhabu akka ta'etti irra deddeebi'anii himaa jiranii. Haaluma kanaan wal qabatee durattis gaayiroo naannoo sanitti gosa Booranaatii fi gosa Garriitu naannoo sanitti illee qubatee jiraata. Akkuma ammaan dura dubbannetti yeroo amma duraas rakkoon naannoo sanitti amaluma naannoo tiifatteetii fi haala dheedaatii fi kan dachii irratti kan ka'e rakkoon naannoo sanitti kan dhalachaa turtee fi amma immoo rakkoon san guddattee karaa duriin bifa addaa ta'etti hidhannoo gurguddoo qabaachuudhaan hidhannoo gurguddoo qabaa keessattuu akka jiraattonni naannoo Booranaa himanitti hidhattoonni naannoo Somaaliirraa dhufan meeshaalee gurguddoo akka baazuqaatii fi meeshaalee gurguddoo waraanaa gurguddoo hidhannoo qabaachuudhaan akka lolli godhamaa jirutti himama. Lolli kun guyyaa dilbata dabreerraa eegalee itti fufee deemaati jira. Amma akka naannoo sanitti himamutti magaalaa Moyyaalee keessaa ganda 4 keessaa uummanni jiraattonni akka buqqa'anii jiranii fi guyyaa har'aan tana ammoo dhukaasni illee ta'uu qabbanaa'u wanni akka konkolaataa makiinaatii fi baajaajaatii fi kunillee akka magaalaa keessa osoo hin jirree fi namni gama boodaa waaree boodaa akka sa'aatii biyyaatti manarraa gabba bahanii akka miilaan deddeemu jiranitti himama. Magaalaa keessa immoo raayyaan ittisa biyyaatii fi poolisiin federaalaa heddumminaan lakkoofsa guddaadhaan magaalaa keessa akka soso'aa jiranitti dubbachaa jiranii himamaati jira. Haa ta'uutii malee egaa tasgabbiin akka hin jirree fi rakkina kanarraan kan ka'e barnoonni naannoo sanitti kennamaa jiru akka adda dhaabbatee fi keessattuu manni barumsaa kutaa lammaffaadhaa kan magaalaa Moyyaalee keessa jiru tokko akka gubatee barbadaa'ee fi yeroo kanaan barbadaa'ee fi waajjiraan bulchiinsaatti illee akka miidhaa guddoon irra geessetti fi qabeenyi hedduunii fi kun akka isaan gidduutti badee fi namoonni gaa ajjeefaman 20 ol akka dabalanii jiranii fi namoonni hedduunis akka madaawanii mana haakimaa fi wal'aanamaa jiranitti himama. Haa ta'uutii gaa haala kanaan wal qabatee rakkoolee naannoo Booranaatii fi akkasumas illee Moyyaalee kana wal qabatee abbaan gadaa Booranaa naannoo waahilloottan isaatii fi abbootii gadaa waahilloottan isaatii fi Labaadoora isaatii wajji naannoo bulchiinsa Oromiyaatti dhufee rakkina naannoo sanii himachaa akka jirutti gabaafamaatti jira. Haaluma kanaan gaa ammallee taanaan yoo rakkoon tuni karaa bulchiinsa lamaaniitiin keessattuu bulchiinsa Somaalee ammaan tana haalli amma jijjiiramee dhufee bulchiinsa amma Somaaleedhaa haarayaatu filamee jira.
walqunnamtiin bulchiinsa Oromiyaatii fi Somaalee gidduu jirtulleen haala nagayaatii fi tasgabbii gaarii qabanii waliigaltee gaariitu jira. Mariidhaan haala kana bifa gaariidhaan sirreessanii yoo fixan malee rakkoon akka guddachuu teessu xilxaltoonni naannawa bulchiinsa Somaalee jiran miidiyaalee garaagaraatti himaatti jiranii dubbiin tun gadi fageenyaan akka rakkinni kun eeggatti himanii jiran. Achi qofallee osoo hin ta'in akkasuma daangaalee Oromiyaatii fi daangaalee Somaalee gidduuttis ammallee naannoo Bahar Argeetii fi kanatti rakkoon daddabartee yeroo takka ni mul'atti naannoo Baabbileetii fi naannoo Cinaaksanitti daddabartee ni mul'atti. Rakkuma akka naannoo Moyyaalee Boronaa fi Boronii jirtuutti naannoo ammaasiin Harargee Bahaa kanaas jira maaliif fi Harargee Bahaa kanattis gosa jaarsootii fi giri gidduutti rakkoo guddootu yeroo dheeraadhaaf bara dheeraadhaaf rakkoo guddootu gidduutti ture. Gaafa bara 1984 keessa lola guddaatu naannoo kanatti gosa lamaatiin gidduutti godhamee ture. Kanaafuu haalli kun ammaasiin eega bulchiinsi Oromiyaatii fi bulchiinsi Somaalee akka amma haaremma federaalaa kanatti ijaaramemas daangaan jiru kuni tartiibaan sararri sirriitti akka kaa'aminitti uummanni jiraatonni garaagaraa ibsatee jiran jechuudha. Ammallee taanaa wanni kun yoo sirrii karaa bulchitoota lamaatiin tasgabbiidhaan yoo hin sirreeffamne rakkoo guddoo keessa akka galuuf ta'uu fi wal dhahinsi akka jiraachuutti himamana. Wanni gaariin gammachuun guddoon jirtu Oromoodhaa dhala Oromoodhaa kan duraan naannoo bulchiinsa Somaaliitirraa yuunivarsiitii Somaaliyaatti barachaa turan yuunivarsiitii Jijjigaatti barachaa turan kan duraan barumsa gadhiisan hundinuu deebi'anii akkachitti barnoota jalqabanii fi barnoota jalqabuu duwwaa osoo hin ta'in simannaan guddaan godhamee fi barattoonni illeen uummanni Somaaliitii fi uummanni Oromoodhaa uummata waliin jiraachuu fi bara kuma hedduu waliin jiraate waan ta'eef jecha uummata ammaas walirraa fuudhee waliin jiraatu uummata keessattuu naannoo sanitti aadaa fi amantii takka illee waliin qabu kan adda baasuu hin danda'amne waan ta'eef haalli kuni qaceellotti dargaggoota Somaaliitii fi dargaggoota Oromoo gidduutti wal hubannoonii fi qophiin cimtuun akka godhamtu irratti jira. Arraan tan ammaas jilli tokko kan dargaggoota hammate naannoo bulchiinsa Somaaliitti Oromiyaa keessaa gabbubbahee jira jechuudha bakka gaatu. Haaluma kana wal qabatee egaa wanni daangaa kun babal'oodhaa naannoo dhiha Oromiyaattis akkuma naannoo Bahaatii fi kibbaa jirutti daangaalee Beenishaangul Gumuzii wajjin rakkoon akka jirtu gabaasaa turre. Rakkoon tun ammallee furmaata argachuu dhabuudhaatu jiraattota irraa himamaa jira. Hidhattoonni Beenishaangul Gumuz keessa jiran hidhatanii uummata irratti dhookaas akka banaa jiranii fi keessattuu nama naannoo san jiraatu warra akka dhala Oromootii fi akkasuma mallee dhala Amaaraa illee nama naannoo san jiraatu akka lafa isaanii keessaa deemaniif bobbaa cimaa godhuudhaatu dubbachaa jira. Ammallee dabalanii daangaa Oromiyaa illee seenanii dhukaasa banuudhaan namoota hedduu akka ajjeesan guyyaa kaleettii fi guyyaa dheengaddaa keessatti illee tarkaanfii akkasii kan fudhatanitti himamaa jira jechuudha. Karaa biraatiin ammoo bulchiinsi Oromiyaatii fi bulchiinsi Beenishaangul Gumuz yeroo garaagaraatti rakkoota neehuudhaaf marii godhaati jiran manguddooleen gammachuutu illee marii daree jirti. Ammoo lafarratti wanni tasgabbiin akkasitti lafarratti gattee hin jirtu. Ijoolleen barattoota keessattuu Beenishaangul Gumuz keessatti mana barumsaa barattuu ijoolleen Oromoo namni barattoonni Oromoo hedduun barnoota dhiisanii dhabanii ammaan tana kaampiitii fi mooraa baqaa keessa jiraachaa jiranii haalli kun ammallee gaarii isaadha. Akkasuma ammallee baqattoonni jiran kun gargaarsa barbaachisu argachuu dhabuudhaan dubartoonni ulfaa kaampii keessatti rakkachaa jiruu fi daa'immanis akkatti rakkachaa jiranitti gabaafamaa jira. Kuni mootummaan Oromiyaa hatattamaan waan kana mootummaa federaalaatti wajjin wal ta'uudhaan akka irratti bobba'anii rakkina kana hiikanii fi akkasuma ammallee akkuma ammaan dura lammiif jedhamee jedhutti gargaarsi uummataatis akka isaan dhaqqabu uummanni gaafachaa jira. Karaa kaayeen akkuma dura gabaasaa turretti gaafa qaadu haalli mormiin kuni mormiin Oromiyaatti eegalamtee godina bulchiinsa garaagaraa keessa wal geessee bulchiinsa Somaaleetii fi bulchiinsa Amaaraa akkasumallee bakka hedduutti wal geesse naannawa bulchiinsa Affaaritti dabartee jirti. Guyyaa guyyaan naannoo bulchiinsa Affaaritti mormiin dargaggoota qofa osoo hin ta'in kan manguddoota jalaa hirmaachiftee gaggeeffamaa jirti. Godinaalee aanaalee bulchiinsa Affaar garaagaraa keessatti guyyaa guyyaadhaan mormii gaggeeffamaa jirti. Gaafiin uummanni gaafatu akkuma bulchiinsa naannoo biraatti jijjiiramni akka gubbaarraa dubbatamu akka isaan bira gahuu fi jijjiiramni bu'uura qabu lafarratti akka dhaabbatuu fi mirgi namoomaatis akka isaanii eegamu irratti keessattummaas qabeenyi biyyaa akka heeraan uummataaf bu'aa buusuu irratti gaafii guddaa gaafachaa jiranii keessattuu adda durummaadhaan dargaggoonni wal jaaruudhaan sosso'aa guddaa cima godhaa jiranii har'ammoo
wanni gaariin jirtu muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmad waajjira isaatitti bulchitoota naannoo Affaar walitti yaamuudhaan affeeruudhaan marii cimaa waliin gaggeessaniiti jiranii akka gabaasaan himtutti marii irrattis jijjiiramni bakka biraatitti lafarratti uummata dhaqqabaa jiru karaa hedduu kan dargaggoota hirmaachise bulchiinsa Affaar keessattis akka hojiitti hiikamurratti waliin marii gaggeessaa jiran jechuudha. Meegaa bulchiinsi kun yoggaa Affaaritti deebi'an jijjiirama kana hojii irratti lafarratti akkatti fidan gaafa dura dhawaataan laalla haalli naannoo keessatti waan karaa jijjiiramaatiin mul'achaa jiru Afrikaadoo kana. Hayyee galatoomii biyya lafa bakka jijjiiramni yookaan warraaqsi haaraan godhamutti gaa waa baay'eetu jira. Ala sosocho'ee jedhu waa baay'eetu walitti bubbu'a. Kuni waanuma eegamudha. Rakkinni inni kan biraa waanuma kanaan dura tureedha. Waggaa meeqa guutuu gangalaachaa as ga'eedha. Inni daangaadha walitti bu'u keessumaa inni naannoo Somaaleetii fi Oromiyaa gidduu jiru. Kan biraa gannamma ka'aa jiru kan namni Affaar keessa jiru keessumaa immoo eeguma jijjiiramni kun dhalate waan ka'eedha. Akkuma yaadatamu kanaan dura paartileen maqaa uummata Affaariin biyya alaa keessa taa'anii mormaa turan jiru. Paartileen kun amma biyyatti deebi'aniiru. Jarri sigaa dhufiinsa jaraatiin wal qabatee maaltu godhamaa jira achi keessa wanti jedhu ilaalamuu qaba. Jarri saba uummata kana keessa galanii sosochoosaa jiru. Uummanni akka jijjiiramaa fi ka'u warra kanaan dura jara bulchaa ture immoo akka ofirraa kaasuudhaaf wanti godhamaa jiru hin jiraata ta'a. Kunis egaa jijjiirama haaraa kanaan wal qabatee waan dhufeedha. Kanaan dura qawweedhaan kan qabamee ture humni suni keessumaa immoo naannoo Tigraayitti waan dhiyaatuuf bulchiinsa naannoo Tigraayitti waan dhiyaatuudhaaf harka lafa jaraatiin kan bulchaa kana cuucaa ture bulchitootuma TPLF. Amma wanti kun geeddarameera. Gammee jijjiirama Sumaalee keessatti godhame kana jarris hin barbaadu ta'a. Affaaris Meegaa jalqabni haasaa marii muummicha ministeeraatti wajjiniin jarri gochaa jiru gaariidha. Gara nagaa fiduutti gara waliigalaatti warra immoo taayitaarra jiru achirraa gadi buusuutti hin deema ta'a. Yeroo kamiiniyyuu taanaan egaa paartiin biyya bulchaa jiru warra Aggaar Dirijjitii jedhee waamu kana achi keessa taayitaarra keeyyateera. Jaraan wal loluu barbaada immoo jara taayitaarraa buusee warra aaraa warra sabni barbaadu warra Aggaar Dirijjitii haadii kana hin taane wal fidamoo tasgabbaa'anii filannoon amma dhufutti itti turumoo wanti jedhamu hin beeknu mee in ilaallaga. Kan nutti mul'atu kana gaaffiin biraa jiru kanaan dura Affaar keessa inni qawweedhaan mormaa ture arduuf inni jedhamu faani amma bakka jarri jiru waan jarri irra deemaa jiru hin beeknu. Qawweedhumaan deemaa jiru immoo maqaa geeddaratanii warra biraatti galanii wajjiniin galan immoo wanti jedhu kunis ankaraa kootiin amma waan hin qawwantan beeku. Arduuf kanaan dura Affaar keessatti qawweedhaan akka lolaa ture mirga saba Affaariif akka lolaa turedha. Amma akka bakka jarri jiru hin beeknu. Kanaaf muummichi ministeeraatti wajjiniin mariin godhame itti fufuunsaa gaariidha. Karaa biraatiin egaa mootummaan ammas mootummaan haadii ammas waan tokko gochuu yaalaa jira. Rakkina kana fakkaatan hiikuudhaaf akkuma gidduu kana dubbatamaa turetti manni maree ministeeraa walga'ee murtee tokko baasee gara paarlamaatti erguunsaa dubbatameera. Kana keessaa tokko waa'ee daangaa ilaallatu kana komishinii dhimma eenyummaatii fi daangaa bulchiinsaa irratti hojjetu ijaaruudha jedhanii komishinii tokko dhaabuudhaa fi labsiin ba'ee labsiin kun paarlamaatti dhiyaatee akka inni raggaasifamu gochaa jiru fakkaata. Egaa rakkinni bulchiinsa daangaa kun baay'ee bal'aadha. Waan akkana salphaatti si hiikamu miti kan akka bal'inaan amma jiru kan kaasaa turre
ko waggaa meeqaan dura irratti dubbatamaa ture Sumaaleedhaa fi Itoophiyaa gidduu kan Oromiyaa gidduu Sumaaleedhaa fi Oromiyaa gidduu kan jiru kuni baay'ee waan lubbuu baay'ee galaafateedha. Innis waan irratti xiyyeeffamuu qabudha. Amma kan ka'ee jiru Beenishaangulii fi Oromiyaa gidduutti rakkinni akkanaa ammas jira. Keessumaa inni cimaan immoo Amaaraa fi Tigraay gidduutti keessumaa eenyummaa Walqaayitii fi Raayyaa irrattis amma ammaatti inuma danfaa jira. Dhiibee dhaqee kallattiidhaan walitti bu'iinsa hin uumin malee dubbiin Raayyaatiif dubbii Walqaayitii bulee rakkina fiduu danda'a. Komishiiniin dhaabbatu kun akkamitti immoo sana hiikuu danda'a. Wanti jedhu fuula duratti ilaalama. Komishiiniin dhaabbatu kun humna mataasaa qaba moo yaaduma duwwaa dhiyeessa, yaada burqisiisa wanti jedhu fuula duratti ilaalla. Kan ammas daangaa biyyoolessaa darbee kan jiru international boundary kan jiru Sudaanii fi Itoophiyaa gidduutiin karaa naannoo Amaaraatiin ammas gaaffiin daangaa kan hin deebi'in jira. Inni akkamitti ilaala komishiiniin kun achi keessatti akkamitti waan kana ilaaluu danda'a wanti jedhus fuula duratti waan ilaalluudha. Dhimmi baadiyyaa fi naannoo sanaallee amma uummatumatu wal keessa deddeema malee kanatti dhiisamee dura walitti dhufeenya uummata sabaa jabeessinaa humna jedhaniiti malee rogaan seeraan furmaata waan argatee miti inni kan baadiyyeessi. Kanaafuu komishiiniin kun isarra ufaatti hojjechuu danda'a laata wanti jedhu fuula duratti hin ilaalla. Karaa biraatiin immoo kanuma wal qabatee immoo walitti bu'iinsi yeroo adda addaa biyya sana keessatti godhamaa ture daangaa irratti hundaa'ee eenyummaa irratti hundaa'ee bal'aadha. Namoonni dhiiga wal dibanii jiru, wal gaarreeffachaa jiru, wal dhabiinsi, wal jibbaan sabaaf saba gidduu wanti jiru in ilaalama, inuma mul'ata. Kana hir'isuudhaa fi waan jedhu fakkaata. Komishinii araaraatii fi nageenya biyyoolessaas dhaabuu barbaachisa jedhanii manni maree ministeeraa mootummaa Dr. Abiy Ahmed kanas murteesseera. Kun egaa hin beekamne araarri kun eenyu wajjiniin araarri kan dhufu, araarri kunis akkamitti godhama waan jedhu fuula duratti ilaalla. Aangoo komishinii kanaas hin beeknu. Dirqisiisaadha moo inni kunis yaada kenna aangoo dirqisiisuu qaba moo akkamiin maalitti fayyadama, araarri eenyuuf eenyuuf gidduutti bu'aa, araara kana booddee immoo maaltu dhufaa wanti jedhu fuula duratti ilaalla. Waa'ee araaraa kun amma jalqabee miti, bara dargiis wanti kun gaafatamaa ture. Komishiniin araaraa wayii dhaabbachuu qaba biyya sana keessatti jedhanii bara Ihaadig kan ammoo akka jirutti gaafachaa ture. Bara dargii sana yaadadha. Koloneel Mangistuun gaaffiin tokko ka'ee fi akka jedhanitti poolitikaan waldiddaa dhirsaaf niitii miti, araarsa jaarsummaa waan barbaachisu miti jedhanii turani. Humnaan hiikama malee jechuu isaaniiti. Egaa humnaan hin hiikamne. Humnaanis taanaan egaa warri hiikanii badiinsa amma har'a keessa jirurra gaameera naannoo sanaa fi biyya sana keessatti. Kanaafuu gaammee in ilaalla. Komishiniin dhaabbachuudhaaf deemaa jira. Komishiniin lamatu dhaabbata. Dhimma amma irratti dubbachaa turre kanarratti tokkoffaa wal dhabiinsa, wal jibbiinsa sabaa fi sablammoota gidduu jiru waan jedhu kana ilaala ta'a. Kana sabni kun saba sana jibba, jarri kun jara sana jibba jennee waan qubatti qabnu hin qabnu. Amma waaliif komishiniin kun dhaabbatee isa immoo daangaadhaa fi bulchiinsa kana ilaallaturraa akkamitti addaan ba'a waan jedhudha. Maaliif wal dhabiinsi amma ammaatti jiru daangaadhumaan waa'ee bulchiinsaatiin waan wal qabateedha. Kanagaa kan jiru amma ammaatti wanti haaraa biyya sana keessatti amma dhagahaa jirru warri namoota malaammaltummaadhaan hidhaman kuni namootni yakkaan namummaa irratti godhan kanaan hidhamanii mana murtiitti dhiyaachaa jiranu akkuma jirutti itti fufee jira.
maddileen oduu adda addaa waan kana guyyaa guyyaadhaan faana bu'anii sooshaal miidiyaan kunis ibsaa jira. Waan irra deemnee dubbannu hin qabnu, waan haaraa hin qabnu kanas dhaggeeffattoota keenyatti waan himnu. Warri hidhamanis hidhamanii jiru, warri hidhamuuf hin jirre immoo faana bu'aa jiru, hordofamaa jiru jechuudha. Jammallee hin dhumne hidhaan kuni ittuma fufaa jechuudha. Kanan qaba. Mee Magarsaa waan dubbadde irratti wanti dabaltu jira laata? Wanti dabalu guddooleen hin jiru garuu waa'ee ammaan tana karoora koomishinaa daangaalee furuudhaaf akkasuma ammallee araara buusuudhaaf ammaan tana ijaaramu kanarratti waa jechuu barbaada. Kuni hojii ulfaattuu ammaan dura bara dheeraadhaaf akkuma ati jetteeti naannoo gaafa mootummaa dargiitiis dubbachaa ture dubbatamaa ture. Garuu hojiin tun hojii ulfaattuudha. Uummanni keessattuu waliin jireenya sabaa sablammootaa keessatti rakkooleen yeroo bara dheeraadhaaf gaafa Haayile Sillaasee illee rakkoon qabatuma turte. Ammoo haa taatuuti yeroo san keessatti sabaa sablammoonni aadaa qabuu fi manguddummaa qabuu fi kanaan rakkina isaanii eeggachaa turan yeroo garaagaraatti rakkootu dhufe. Koomishina ammaan tana ijaaramu kana keessatti akka duriitti karaa siyaasaatiin dubbii baatanii irra caalaa hojiin lafarratti hiikamuudhaaf yoo barbaachisaa akka barbaachisu manguddoolee fi aadaa sabaa sablammoonni qabu wajjin wal hammatu koomishinni kun yoo san irratti hirkatee manguddoota biyyaa abbootii gadaa ugaazota adda addaatii fi aadaa naannoo sanitti sabaa sablammoonni qabu wajjin waan wal simatu yoo ta'e irra bareedaadha. Maaliif amma daangaa yeroo jennu daangaa biyya ollaa biyya Itoophiyaa wajjin jirtuunis rakkinni garaagaraatti ka'amaa jira. Akkuma ta'e dhootatti naannoo daangaa Sudaan wajjin jiruu fi akkasuma ammallee naannoo Eertiraatii wajjin samidoonni sirratti sirraa hin jiru. Wanni rakkoon karaa saniinis kun daangaa biyyoota lamaanii ta'es biyya ollaa biyyaatti wajjin jiru ta'e osoo jiru amma irra caalaa keessattuu daangaalee bulchiinsa biyya keessaati rakkoo guddaa amma fidaa jiru. Daangaa kanatti fakkeenyaaf amma bulchiinsa Oromiyaadhaa karaa dhihaatiin daangaan lafti bal'oodha kiiloomeetirii 400 caalaatu Oromiyaa fi daangaalee biraatiin wajjin walitti hirkatee jira. Akkasuma ammallee karaa bulchiinsa Somaaleetiinis daangaa bal'ootu jira. Lafa bal'aa kiiloomeetirii hedduutu lafa kana jira. Akkasuma bulchiinsa Affaarii wajjin karaa waa hedduutu jira. Kanaafuu hojii guddoo ulfaattu waan taateef karoorri maan tana koomishina dhaabuu kuni waan barbaachisaadha. Hojii irratti akkuma dhawaatumatti hiikamuun ilaalla. Hojii ulfaattuudha. Yoo irra caalaa hojiitti hiikamuudhaaf kan karoorfamu taate yoo aadaa fi jireenya naannoo sanii uummata naannoo sanii qubatu wajjin wal simatee rakkoon tun akka hiikatutti yoo fuulleeffatan hedduu bareedaadha. Ammoo akkuma jetteeti wanni amma biyya keessa jiru irra guddaan amma oduun sooshaal miidiyaa gubbatti deemaa jirtu haala ammaan tana biyya keessatti namoota mirga namaa akka malatti sarbanii fi akkasuma ammallee aangootti dhimma bahanii namoota akka malatti nama miidhanii fi akkasuma qabeenyi biyyaallee saaman ja'ameeti ammaan tana bobbaan cimaan godhamaa jira. Sangaa miidiyaa irratti waa hedduutu walii gadi guyyaa guyyaadhaan waan haaraatu babbahaa jira. Wanni haaranii gamasiinillee irratti mammari'an jiru jechuu hin barbaade. Hangalumaa jechuu barbaade bafaqaadha. Galatoom. Koomishinii baay'eedha. Koomishiniin kanaan dura dhaabbataniis kan homaa tokko hin goone waa tokkottuu hin godhin kan jiraanu jiru kan biddeen nyaatanu. Kan baajetni qabamee fi horiin gaditti nammu kana koomishiniis akka mirga namummaa eegsisuu sabaayi mabti koomishin jedhamee dhaabbatee mootummaan dhaabee tokko jira. Kan biraas kanaan dura kan dhaabbate himbaa xabbaaqii himbaa xabbaaqii koomishin jedhanii wanti dhaaban jiru himbaan isin dhaabbanne himimmaan jira himboo namnayyuu waa tokkottuu hin godhin ta'anii maqaa duwwaadhaaf biddeen nyaatan jiru. Akkuma san akka hin taane immoo inni dhaabbatu kunis maqaadhumaaf rakkina al tokko ce'uudhaaf jedhamee maqaadhaaf kana gooneerra jechuu akka hin taane egaa fuula duratti ilaalla. Kan biyya keessaa egaa kana kan biraa naannoo biyya keenyaa keessatti immoo maaltu deemaa jira waan jedhu irratti dubbachuudha. Amma egaa naannoo biyya keenya sana irratti yeroo hundumaa waraanni lolli hin gaggeeffama. Sudaan keessatti Somaalee keessatti karaa adda addaatiin hin gaggeeffamu. Bakka wanti kun jiru immoo beelli hin jira, rakkinni gadadoon hin jira, buqqa'uun hin jira. Akkuma kanaan naannoon sun ammas rakkina kana keessa jira. Akkana hordofanii immoo
rakkoon akkanaa jiraachuu hin danda'amu mudachuu hin danda'u. Keessumaa immoo beela irratti yeroo akkanaa keessatti fuula duratti egeree kana keessatti beelli akkanaa bakka akkanaatti dhufuu danda'a warra jedhanii irratti hojjetan jiru. Akkuma kanaan namoonni biyyoota adda addaa keessatti bakka adda addaa keessatti waggoota dhufan kana keessatti beela guddaan jiraachuu danda'a jedhanii warri of eeggannoo godhaa ammallee of qopheessaa jedhanii dubbatan jiru. Akkuma kanaan Itoophiyaa keessatti, Yaman keessatti, Sudaan kana keessatti yeroo dhiyeenya keessatti rakkinni beelaa dhufuu hin danda'a jedhamee tilmaamamaa jira. Yaman keessatti wanti guddaan egaa waraanaan wal qabatee lolaan wal qabatee beelli cimaan dhufaa jira achi keessatti. Ammallee namni baay'een dhumaa jira. Yaman baay'inni namaa biyya sanaa gara miiliyoonii 29ti. Miiliyoonii 29 sana keessaa yeroo ammaa miiliyooniin 15 namni ta'u waan nyaatu hin qabu. Daa'imman, dubartoonni, horiin, beelladoonni dhumaa jiru. Kun kan dhufe waan namni uume kan uumamaan dhufe miti. Namatu uume lola keessumaa immoo biyyootiin ala keessa galanii Saawudiinii fi Iraanii wal coqqolu. Lolli immoo saba sana keessatti kan godhamu Yaman irratti wal lolu jarri proxy akka namaatiin wal lolu karaa cufuu doonii kana karaa buufata doonii kana barbadeessuu hin cufuu mana barumsaa xiyyaara boombiitiin rukutu kanaan wal qabatee sabni sun yeroo ammaa baay'ee haala nama gaddisiisu keessa jira. Gara nama miiliyooniin 15 beela keessa jira yeroo ammaa waan nyaatu hin qabu kun waan salphaa miti. Gara Itoophiyaattis immoo yeroo dhufnu gara Boorana kana keessatti, Itoophiyaa kibbaa keessatti, kaaba Affaar keessatti fuula duratti beelli cimaan dhufuu hin danda'a. Kanaafuu of qopheessuu qabu waan jedhu dubbatamaa jira. Yeroo ammaa biyya sana keessatti naannoo biyya gaanfa Afrikaa sana keessatti lixa Afrikaa sana Afrikaa sana keessatti namoonni buqqa'anii jiran akka waliigalaatti miiliyoonii 10. Namni biyya keessatti jechuudha. Ittuu daangaa biyya tokkoo hin darbin biyya ofii keessatti namoonni walitti bu'iinsa adda addaatiin kan ka'e buqqa'ee jiru nama miiliyoonii 10 qe'eerraa buqqa'ee jira jechuudha. Kana keessaa kan ilaalu Burundii, Itoophiyaa, Somaaliyaa, Sudaan kibbaa fi Yaman. Biyya kana keessatti garri nama miiliyoonii 10 qe'eerraa buqqa'ee jira. Gargaarsa barbaada jechuudha. Kunis harka namaa warra ilaaluudha jechuudha. Waan nyaatanuuf, waan dhuganuuf, nageenya isaaniitiif warra harka namaa ilaalaa jiru. Kun kan dhufe caalaansaa walitti bu'iinsa waan namaaf namni gidduutti gosaaf gosa gidduutti uumamee wal dhufamu ta'edha. Kanaan wanti ijoolleen daa'imman waan isaa hin beekne du'aa jiru, rakkachaa jiru. Biyyoota keessatti immoo biyya ofii keessatti immoo namoonni buqqa'anii jiran jiru. Inni sila kaasne namoota buqqa'anii immoo daangaa biyya biraa darbanii jiraatan immoo biyya biraa keessatti daawwoo gaafatanii jiraatan immoo gara namoota miiliyoonii 4.2 ta'anudha. Kunis Itoophiyaa keessa warra jiraatanu, Burundii keessa jiru, Keeniyaa keessa jiru, Sudaan keessa, Yaman illee namoota isheerraa baqatu qabdi. Achitti baqatanii immoo namoonni achuma keessa jiran illee jiru. Itoophiyaa keessa Yaman amma rakkinarra jirti. Namoonni lammiileen jaraa hin baqatu biyya sana keessa gara Itoophiyaatti. Itoophiyaadhaan immoo baqatanii Yamaniin keessa immoo namoonni jiraatanu namoota hedduutu jiru. Kanaafuu akka Itoophiyaan amma yeroo ammaatti akka himamutti naannoo sana keessaa baqattoota yookaan kolagaltoota baay'inaan fudhattee kan jirtu isheedha. Gara 900 ol baattee jirti biyyi suni. Kan biyyoota adda addaa keessaa Kongoodhaa jalqabee Sudaanii, Yaman, Somaaliirraa, Keeniyaarraa warri dhufan illee jiru, Eertiraarraa warri dhufan illee jiru. Yeroo ammaa kolagaltoonni Eertiraa kan Itoophiyaa keessa jiran mooraa keessa galanii kan jiranu 175 ta'u jedhameetu tilmaamama. Kun rakkina mataa isaa fidaga. Jeequmsa rakkina nageenya dhabuu biyya isaanii keessa jirudha.
Egaa biyyi hundumtuu rakkina kana qaban rakkoo kana hiikuudhaaf itti akkuma Itoophiyaa jaarsi egaa sadarkaa Afrikaatti yookaan sadarkaa Afrikaa bahaatti gaanfa Afrikaatti komishinii daangaatti komishinii nageenyaatti dhaabbatanii gaariidha. Kanarratti Itoophiyaa keessatti walga'iin godhamaa jira. Shagga Finfinnee keessatti warri bulchitoonni biyya Afrikaa bulchanuu adda addaa Itoophiyaa keessatti walga'anii marii gochaa jiru. Waan kanas hin kaasu hin ta'a. Waan kana ilaallatus hin kaasu ta'a. Irratti dubbatanii deemu. Lafa irratti garuu wanti hojjetamu hin jiru. Yeroo baay'ee afuruma baafachuudhaaf xinnoo bashannanuudhumaaf babbaacuudhumaaf tattaphachuudhumaaf biyyaa ba'u. Rakkinni biyyattii garuu achuma jira jarri achirratti yaanii taayitaa geeddaratu waggaa 40 waggaa 30 bakka kan pirezidaantii Kaameruun fa'a nama yeroo 7ffaadhaaf amma filatameetu yoo achirra jira. Rakkinni biyya sana keessa jiru garuu ammallee achuma keessa jira. Kaameruun ammayyaa rakkina jirtu wal loliinsa jira, wal ajjeesuu jira. Egaa akkuma haasaatti itti kaasanii hin dubbatu jedhamee yaalama gaa warra amma Finfinnee keessatti wal ga'anii jiranu qondaaltonni mootummoota Afrikaa kun. Karaa biraatiin immoo Sudaan kibbaa irra deddeebinee waa'ee biyya sanaa dubbachaa turre caalaa waan biyya keenya ilaallatuudhaaf rakkinas waan rakkinachi keessatti uumamu rakkina saba keenyaa wajjin daangaa biyya keenyaarra waan jiruudhaafis achi keessa jiru hordofuun irratti xiyyeeffachuun waan gaarii ta'eedhaaf waa beekuunis immoo barbaachisa jennee waan kanarra deddeebinee dubbachaa turre yeroo darbe eega lubbuu nama 400,000 galaafatanii booddee paartileen wal lolaa turanii araara buusanii araaramneerra jedhanii gatta'anii amma biyya kana keessatti boba'aallee qabu gaazii baay'ee qabu isa baafatanii ittiin jiraachuu hin danda'u. Amma torban lamaan dura akkana konfiraansii araaraa godhanii turanii achi keessatti isa booddee amma immoo magaalaa guddittii biyyattii haaraa ijaarraa inni kanaan dura jiru jubbaan waan moggaarra ta'ee fi gara walakkaatti sinnee ilaalla jedhanii bosona mancaasanii magaalaa haaraa guddaa ijaaruudhaaf piroojeektii baasanii jiru. Maaltu jara sardamsiisee jaratu beeka rakkina jaraayyoo beelaaf gadadoo keessaa baqannaa keessaa nama nama miiliyoonaan lakkaa'amutu yoo achi keessaa rakkachaa jira. Waan achi irratti oolchanu kana sabaaf hin oolchanu magaalaa haaraa ijaarrachuu kan dhaqanu. Kanaaf Morookoo irraa gara doolaara miiliyoonii 5 argataniiru. Miiliyoona ta'u biiliyoonii. Warri kan immoo dhufee ijaaru warra Kooriyaa Kibbaati. Achi dhufanii jaratu ijaara magaalaa haaraa kana. Al tokko nama dhibaa. Amma kun waggaa tokko illee hin geenye, ji'a 5 ji'a 6 illee hin geenye eega araara nageenyaa buusanii jiranii rakkina sana kan fidee jedhee magaala miti katamaa ijaarrachuu miti wal amanuu dhabuu isaaniiti taayitaadha kan fide. Achumarra taa'anii magaala jiru sana achitti guddisaa fuula durachi gaazii jaraas baafatanii akka gaariitti eega gurgurachuu jalqabanii booddee magala kana yoo barbaachise magaalaa haaraa gaafa sooroman gaafa uummata jaraa hiyyummaa keessa beela keessa gadadoo keessa baasan ijaarrachuun hin danda'amu wanti jedhu waan sammuu koo keessatti dhufeedha waan yaaduudha jarna caalaa yaadu ta'a jarnu caalaa yaadu ta'a kanuma gaa paaraadoksiin Afrikaa keessa jiru paaraadoksiin naannoo sana jiru kana fakkaata. Karaa biraatiin Ameerikaan Afrikaa keessatti bakka adda addaatti loltoota qabdi keeyattee qabdi darastii isaanii eeggachiisuudhaaf lafti jarri hin qabne hin jiru xinnaatu guddatu waraana qabu biyya sana keessa akka waliigalaatti Afrikaa keessatti yeroo ammaa gara loltoota 7,200 qabdi Ameerikaan bakka adda addaa keesse sana keessa hir'isuu qabnaa jedhanii irratti dubbatanii yoo xinnaate gara 700 ta'u irraa hir'isuu qabna jedhanii dubbataniiru. Kunumaa miti. Maaliif kan kanarraa barbaadan Chaayinaadhaaf Raashiyaan
wal dorgomaa jiru addunyaa irratti diinagdeedhaanis lolaanis humna waraanaatiinis wal dorgomaa jiru. Waraana keenyatti kana babbaafnee bakka intarestiin Chaayinaatiif Raashiyaa jabaa ta'e irratti of jabeessuu qabna waan jedhanuu qabu. Egaa kana keessaa biyya wanti jarri keessa jiru Naajeeriyaadhaa fi Liibiyaa keessaa qabu jara kanarraa xinnoo hir'isuu barbaadu. Kaameruunii fi Maalii keessaas hir'isuu hin barbaadu. Keeniyaa keessaas hir'isuu hin barbaadu. Gara waggaa 3tti waraana qaban achi keessaa baasuudhaafi. Wanti jarri jechaa jiru keessumaa immoo Niijeerii fi Somaaliyaa ilaallate karaa Somaaleetiin waraana hin baasan. Garuu miilaan dhaqanii loluudha mannaa nama qaamaan achi jiraatu kaa'uudha mannaa intelligensii irratti odeeffannoo kana irratti gargaarsa kennu. Akkuma kanaan immoo keessumaa Niijerii fi Somaaliyaa irratti nama itti dabaluu mana dirooniidhaan isa roopilaanii nama hin qabne kana. Namni keessa hin jiru balali'ee dhaqee abbaa bakka barbaade haleelee boombii buusee barbadeessee deebi'u sana qabu. Isaan lollaa isaan eegnaa jedhaniitu. Haa ta'u malee Jibuutii keessatti yeroo ammaa loltoonni Ameerikaa 4,000 ta'antu jiru. 4,000 kun egaa Somaaleedha jedhameeti kanatti kaa'ame. Akkuma immoo naannoo sana immoo Suez Kanaal kana galaana sana Indiyaan Ooshinii sanaa fi galaana diimaa kana daawwachuudhaaf jedhanii achi kaa'aniitu 4,000 Jibuutii keessa jiru. Jarri kuni ammi tokko mootummaa Itoophiyaa wajjiniinis hin hojjetu. Itoophiyaa keessas kan jiran jiru. Jibuutiidha kaa'anii kan achi dhaqanu. Yeroo darbee gara naannoo Arbaa Minciittis buufata wayii qopheeffachaa akka turan dubbatamaa ture. Achis akka jiran dubbatamaa ture. Garuu inni Jibuutii jiru kun Itoophiyaa keessas waan jiru waan ta'ee daawwatudha. Jarri kun akkuma jirutti akka turanu inni Jibuutii hin tuqamu jedhaniiru. Inni jarri 700 baafna jedhan kun isa biyyoota adda addaa kana keessumaa gara Afrikaa lixaa kana maaliif naannoo sana Faransaay bal'inaan waan daawwattuu fi isheenis loltoota baay'ee biyya sana keessaa waan qabduu fi naannoo sana Faransaay akka isheen daawwattu dhiisanii ba'anii gara Afrikaa bahaa kanarratti garuu humna jara jabeeffatanii yookaan immoo isa achi jiru jabeeffachuu barbaadu. Irra deddeebinee kaafne irraa Jibuutiin keessatti Chaayinaan waan isheen gochaa jirtu irratti sodaa Ameerikaan qabdu. Oduu keenya dheengaddaa irratti illee senaatoroonni Ameerikaa 2 akka jarri xalayaa dhiyeesse achitti biyyi isaanii mootummaan biyya isaanii Jibuutii irratti akka inni xiyyeeffannoo cimaa godhu akka dhiyeesse dubbannee turre. Kanaafuu inni achi jiru suni inni Jibuutii jiru waraanni jara 4,000 suni achuma tura. Biyya biraa keessaa immoo hin babaafnaa hin hir'ifnaa. Raashiyaadhaa fi Chaayinaa irratti xiyyeeffachuu qabnaa bakka jarri aangoo qabachaa jiru irratti xiyyeeffachuu qabna waan jedhamudha. Isaa lolli qabbanaa jedhamu sun lola diilallaa Cold War. Ammallee karaa biraatiin dhufaa jira. Karaa diinagdeetiin dhufaa jira. Karaa biraatiinis dhufaa jira waan malee allaga. Kanuma naannoo sanarratti maaltu godhamaa jira? Biyyoonni alaa maal godhaa jiru? Maaltu ta'aa jira waan jedhu irratti gabaabaadhumatti kan gurra siin buusuu barbaanne kana waa isinitti himuudhaaf miti. Dhugaa dubbachuudhaaf oduudhuma isinitti himuudhaaf miti. Gurra siin buusuudhaaf deemna. Waannoota afan keessumaa immoo warra waan amma namoota hidhamaa jiran kanaan wal qabatee wal coqqolloo yookaan quba walitti qabuu naannoo Tigraay fi mootummaa federaalaatiin wal qabatee maaltu jira maaltu ta'uu qaba seerri maal jedhamu waan jedhu irratti immoo namoota seera beekan wajjin namoota dhimma kana kallattiidhaan dubbachuu danda'an irratti haasofsiisna. Qophii dhimma keenyaa qabna. Qophii dhimma keenyaa kanarratti isa hidhaa gidduu kana deemaa jiru kana irratti walitti dhufeenya naannoo Tigraayitii fi mootummaa federaalaa gidduu jiru irratti dubbachuudhaaf deemna. Keessummaa qabnaa dhimma keenya irratti isas qophii dhimma keenyaas akka hordoftanuu isin affeera.
yoo Magarsaan waan itti dabalu hin qabaanne karaa kootiin gaasuma irratti ni xumura. Magarsa sittiin deebi'a waan hafe itti dabaliti. Bal'inaa waa hedduu kaaftee wanni irratti dabalachuu barbaadu akkasuma dabaluu barbaadu waa'ee Suudaan kibbaa kana dhugumatti Suudaan kibbaa eegaa bara 2005 Joon Gaarang du'ee booda ajjeefamee booda takka du'ee booda inni isa booda Suudaan hoogganaa cimaa Suudaan kibbaa keessaa as bahuu hin dandeenye osoo isaa ifin qophaa'in haala adda addaatii fi dhiibbaa garaagaraatiin biitti Suudaan kibbaa tuni uumamte ijaaramte uummata biyya ijaarrachuudhaaf hin qophaa'initu biyya tahe amma qabxina ta'ee bukaafte osoo magaalaan jirtu magaalaan muummittiin guddittiin magaalaan jirtu amma lafa jirtu mogga jirti jechuudhaan osoo rakkoo baqattoonni kuma meeqantam baqatanii rakkina hamaa keessa jiranii rakkina sanuu uummata osoo hin hiikin magaalaa biraatti uumna jechuudhaan bobbaa cimaarra jedhanii daggala ciraa jedhanii rakkoo silaa hundeedhaan lafarratti jirtus furachuu osoo lafarratti hin fudhatin deemaa jiranii akkuma ati gaafteetti hoogganoonni biyya Afrikaadhaatis magaalaa Finfinnee keessatti bara baraan yeroo yeroodhaan walgahii nama gaggeessanii walgahii irratti irra guddaan isaanii akkuma beeknutti akkuma ati reefu gaafteetti warra ifiifuu biyya isaanii nagayaan taligaa hin jirre biyya akka malatti miidhaa jiran faadhaatu walitti qabama irra guddaan gaa akkuma beeknutti hafuura baafachumaa fi bashannanaaf irra guddaan achitti walitti dhaqan malee lafarratti dhugumatti warri rakkoo amma ati tuttuuxatan naannoo gaafa Afrikaa jirtu rakkina ammaa naannoo garaagaraa Somaaliyaa keessa jiruu fi bakka garaagaraatti mul'achaa jiru sana furuudhaaf warra if qopheessee ta'uu kan nama shakkisiisa. Karaa biraatiin wanni yaaddoon guddoon ammaan tana ati kaafte keessaa waa'ee Yamani. Wanni Yaman dhugumatti hedduu nama gaddisiisa guyyaa guyyaadhaan namaa dhumaa jira beelaan ijoolleen dhumaa jirti. Magaalaan diigamaati jirti rakkoo guddootu jira. Humna gurguddootu Yaman keessatti garaagaraadhaan ifii wal lolaa jira. Akka proxy waarii gama gamaan wal lolaa jira. Saudii fi biyya Saudi Arabiyaatii fi Iraanitu gama duubaatiin waa hedduu waliin goggodhaa jira. Kanumaafuu uummanni addunyaa hedduu waan irraa callisuun kun hedduu nama gaddisiisa. Nama lubbuun nama uummata Yaman guyyaa guyyaadhaan dhumaatii fi hedduu beela dawaa dhabuudhaan rakkina guddaa keessa jiranii. Guyyaa irraa xayyaarri Saudiidhaa bobbaa guddoo irratti bobbaasuudhaan uummata ijoollee daa'ima lafatti eegataa jira. Kanumaafuu Bafqaadu waa hunda gama gamanaan tuttuu ta'eeti. Haaluma kanaan irratti dabalachuu barbaade. Asuma irratti raawwata. Torban dhufu jechuudha. Iftaan wixata jechuudha kan jalqabnu sagantaa keenya isattaan immoo wixata waan gidduu kan ammoo godhamu itti daddaballee wixata immoo walitti deebina. Ammasitti bakka jirtanutti guyyaa gaarii isiniif haa ta'u kan nagaa isiniif haa ta'u kan fayyaa isiniif ta'u bakka jirtanutti wal kabajaa wal jaalladhaa. Kanuma jechuu barbaanna. Amma wixata wal arginutti nagaatti fayyaa ta'a.